Harka fuunii akka mirtuu kabintoota aadaa Kenya TV5 irraa oduun sa'aatii kana qabanii dhiyaannee jirra. Oduu wajjin Adaboo Maqaasotii hamma xumuraatti nu faana taasisan jenna. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Naayijeriyaa keessatti humnoota TPLF waliin wal arganiiru jechuudhaan himannaa dhiyaateef waajjirri muummee ministeeraa soba jedheeti jira. Girmaa Guddisaa bal'asaa qindeesseera. Dhiyeenya kana keessatti muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gara Naayijeriyaa imalanii turan. Imala isaanii kana hordofee muummeen ministeeraa Abiy Ahmed fi hooggantoota TPLF yookiin ABUT wajjin marii irra akka jiran maddeen oduu garaagaraa torbee kana keessatti gabaasaa turanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa hooggantoota ABUT waliin akka waan haasawaa jirutti gabaasa bahaa jiru irratti mootummaan federaalaa deebii laatee jira. Dr. Abiy Ahmed imala gara Naayijeriyaa taasisaniin hooggantoota Tigraay waliin marii taasisuu fi taasisuu dhabuu isaanii irratti waajjirri muummicha deebii kennee jira jechuun miidiyaan Al-Ain sagantaa afaan Amaariffaa gabaasee jira. Muummeen ministeera Abiy Ahmed yeroo Naayijeriyaa seenan pirezidaantii biyyattii Muhammadu Buhaariitiin simannaan taasifamuusaa waajjirri muummee ministeeraa ibsuun pirezidaantiin Muhammadu erga simannaa taasisanii booda dhimma keessoo biyyoota lamaanii qofarratti akka haasawanii fi hooggantoota Tigraay wajjin marii tokkolleen akka hin taasifne waajjirichi beeksisee jira. Haa ta'u malee marsariitiin Tiwiiterii Gaaroo Onleen jedhamuu fi hordoftoota 90,000 ol kan qabu akka maxxansetti ammoo muummeen ministeera Abiy Ahmed hooggantoota Tigraay wajjin dhoksaadhaan akka mari'atan gabaasee jira jechuun Al-Ain kan gabaase. Marsariitii kan biroon ammoo Abiy Ahmed deetaa ministeera duraanii fi ammatti bakka bu'aa TPLF yookiin ABUT amma Birhaanee Gabramasqal wajjin akka mari'ataa turanitti gabaafamaa ture jira. Haa ta'u malee muummeen ministeera hooggantoota TPLF wajjin marii tokkolleen akka hin taasifne waajjirichi beeksisee jira. Kana malees walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu jiru akka laafee jirutti gabaasni bahaa jiru soba akka ta'e waajjirichi itti dabaluun kan beeksise. Pirees sekireetariin waajjira muummee ministeera kan taate Bileenisiyuum miidiyaa Al-Ain sagantaa Amaariffaatti akka himanitti gabaasni dhiyeenya kana keessatti muummeen ministeera Abiy Ahmed hooggantoota Tigraay wajjin akka mari'achaa jiranitti gabaafamaa jiru soba jechuun kan himte. Deemsi muummicha ministeera dhimma hariiroo biyyoota lamaanii irratti kan xiyyeeffate malee waan biraa of keessaa akka hin qabne Bileenisiyuum kan himan yoo ta'an gabaasni bahee jiru dhugaarraa kan fagaatedha jechuunis kan himte. Dabalataanis muummeen ministeera Abiy Ahmed hooggantoota Tigraay wajjin marii akka hin taasifne hooggantoonni sadarkaa federaalaa isaan wajjin gara Naayijeriyaatti imalan ragaa bahuu isaanis himamaa kan jirudha. Dhimma walitti bu'iinsa Eertiraa fi loltoota TPLF gidduutti dhalateen balleessaan kan TPLF yookiin kan ABUT jechuun sadarkaa federaalaatti ministeera kominikeeshinii Dr. Laggasaa Tulluu himuun isaanis kan yaadatamudha. Waraana kana kan jalqabes TPLF jechuun Dr. Laggasaan kan dubbatan. Sababa waraana kanaatiin ammoo walitti dhufeenyi Itiyoo Eertiraa akka boora'uu hin dandeenye Dr. Laggasaan yaadachiisanii jiru. Saudi Arabiyaatti lammiin Itoophiyaa imbaasii fuula duratti of ajjeefte jechuun dhagahameeti jira. Lammiin Itoophiyaa Saudi Arabiyaa jiraatan haalli jiruu fi jireenya garmalee hammaachuun rakkoo garagaraatiif saaxilamaa jiraachuus himameeti jira. Imbaasii Itoophiyaa waan nu gargaaruu qabu nu hin gargaarre jechuudhaanis lammiileen kun kobachuu maddi oduu OMN gabaaseeti jira. Akka namootiin himanitti lammiileen seeraan ala biyyattii keessa jiraatanis ta'e kanneen seeraan ala biyyattii seenan manneen hidhaa keessatti rakkachaa jiran maallaqa kafalanii akka galan godhamaa jirus jedhameeti jira. Kanneen maallaqa gaafatamanii hin qabne rakkinaan fedhii qabaatanis dhimma isaaniitiif lafarra harkifamaa hanga abdii murannaattis ga'uun dubbataniiti jiru. Ji'oota 4 fi 6 kanneen keessatti dippiloomaatotiin haaromni ramadaman jiraachuu kan himan namootii yaada kennan namoonni haaraa kunneen hojii isaanii malaamaltummaadhaan kan xaxames jiraniiti jiru. Bakkichatti kanneen ramadaman dippiloomaatotiin kunneen hiree kanatti fayyadamuudhaan waan hundumaa maallaqaan akka hojjetanis himataan kun ibsaniiti jiru. Dubartiin tokkos tibbaa kana furmaata imbaasii irraa dhabnaan imbaasicha fuula duratti of ajjeefteetti jedha maddi oduu kun. Mootummaan rakkoo itti jiruu fi gochaa hojjetoota imbaasichaa raawwataa jiran kana quba qabaachuu qabas jedhaniiti jiru. Giddugaleessi tajaajila kalee dhiquu hospitaala Minilik keessatti banameeti jira. Tajaajilli kalee dhiquu hospitaalota mootummaa qofatti kennamaa turu dachaa 5 guddisuuf jedhamuudhaan hospitaalli Minilik keessatti giddugaleessi tajaajila kana keessatti banamuu isaatiin tajaajilamtoonni boqonnaa guddaadhaas jechuun hundeessaa waldaa dhibamtoota kalee Itoophiyaa obbo Salamoon Asaffaa ibsaniiti jiru. Giddugaleessi kaleessaa eebbifamee
baname kun guyyaatti hanga namoota 90 tajaajiluu danda'as jedhameeti jira. Ministeerri galiiwwanii maamiltoota gibiraa karaa onlaayiniitiin akka kafalaniif baankota afurii waliin waliigaltee irra ga'uu ibsameeti jira. Ministeerri galiiwwanii kafaltii gibiraa mala elektirooniksiitiin walitti qabuudhaaf kafaltoota gibiraa karaa onlaayiniitiin akka kafalaniif Baankii Oromiyaa, Baankii Daldala Itoophiyaa, Baankii Waggaaganii fi Baankii Zaman waliin waliigaltee waliif mallatteessaniitu jiru. Waajjirri ministeerichaa Baankii Daldala Itoophiyaa dabalatee baankota afur waliin hojjechaa jiraachuu himuudhaan sirna bulchiinsaa gibiraa sadarkaa idil addunyaa irra gahe teekinooloojiitti fayyadamuun kenniinsa tajaajila karaa iftoominaan saffisaa fi waliin ga'uuf ergama dhaabbatichaa ta'uu kan himan ministeerri deetaa damee opereeshinii taaksii ministeerichaa aadde Masrat Masqalee sirna gibiraa caalmatti ammayyeessuudhaaf baankonni kanneen biroos gara sirnichaatti akka seenaniif waamichas dhiyeessaniitu jiru. Afrikaatti dhukkubni maariyyee jaldeessaa biyyoota Afrikaa torbatti namoota 1,400 argamu dhaabbanni fayyaa addunyaadhaan beeksiseeti jira. Biyyoota Afrikaa torbatti barana namootiin dhukkuba maariyyee jaldeessaa irratti argame 1,400 akka ta'ee fi namootiin 1,392 dhukkubichaan shakkamu namooti 44 dhukkubichaan qabamuu mirkanaa'uu dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksiseeti jira. Weerarii dhukkubichaan dhiyeenya kana mudachuu isaa erga mirkanaa'ees lakkoofsi namoota dhibeedhaan qabamanii jiranii dabalaa jiraachuunis eerameeti jira. Dhibichis kan mul'ate Kaameroon, Rippaabilika Giddugaleessaa Afrikaa, Rippaabilika Dimokiraataa Koongoo, Laaberiyaa, Naayijeeriyaa fi Seerlaawonitti ta'uu waajjirri qaxanaa Afrikaa dhaabbata fayyaa addunyaa beeksiseeti jira. Daayireektara qaxanaa Afrikaa dhaabbatichaatti Maktaashaa Moyaat naannawaa biyyoota dhiyaa kanneen dhukkubichi keessatti babal'ataa jiruu fi biyyoonni Afrikaa dhukkuba maariyyee jaldeessaa ittisuudhaaf qophii taasisuu akka qaban hubachiisuu isaanii Anaadoliin gabaaseeti jira. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa gamtaa Afrikaa kan ta'an pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaadhaa Olusegun Obasanjoo naannoo Tigraayitti imaluun isaanii gabaafameeti jira. Tagany Daaqaa bal'insaa qaba. Pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa fi gamtaa Afrikaa ergamaan addaa gaanfa Afrikaa kan ta'an Olusegun Obasanjoo irraa deebiin gara Finfinnee Maqaleetti imalanii jiru. Dubbi himaa TPLF kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa Obasanjoon Maqalee jiraachuu ibsanii wayita isaan hoogganaa TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waliin mari'atan suuraa agarsiisu fuula Tiwiiteraa isaanii irratti maxxansanii jiru. Obbo Geetaachoon toora Tiwiiteraa isaanii irratti pirezidaantii Dr. Dabratsiyoon dhimmoota naannawaa gaanfa Afrikaa irratti ergamaa addaa gamtaa Afrikaa Obasanjoo waliin dubbataniiru jechuun barreessan malee dhimmoota maalirratti bal'inaan akka mari'atan wanti isaanii barreessan hin jiru. Obasanjoon keessattuu yeroo itti TPLF fi Eertiraa gidduutti naannoo daangaa irratti lolli eegalamee jira jedhamu kanattidha gara Tigraayitti kan isaan imalanii. Qondaalli siyaasaa gameessi kun waraana kaaba Itoophiyaa fi walqollifannaa naannoo gaanfa Afrikaatti dagaagee tasgabbeessuu fi ergama fudhatanii hojjechaa jiraachuu isaaniidha kan himamu. Garuu immoo nageenya buusuuf adeemsi isaan eegalaniin hanga ammaatti bu'aan hangana lakkaa'ama jedhame kan argame akka hin jirredha kan himamu. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed torbee darbe keessa daawwannaa hojiif gara Naayijeeriyaa fi Keeniyaatti ergaa imalanii deebi'anii booddee dhufaatiin isaanii kunis himamaa kan jiru. Deemsa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gara Naayijeeriyaa fi Keeniyaatti taasisan kana hordofee ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa Dr. Laggasaa Tulluu daawwannaan muummee ministeera Abiy Ahmed marii nageenyaa kanaan homtuu wal hin qabatu jechuun wixata darbe BBC'tti himanii turani. Yeroodhumaa fi gara Tigraay deemuun qondaalaa TPLF waliin kan mari'atan jalqaba baatii amajjii bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka turedha kan himamu. Obasanjoon nagaan akka buuf jecha tattaaffii taasisanii fi qaamota lamaan irraa deebii gaarii akka argatan kan himan ta'us garuu furmaata lola kanarraa hanga ammaatti bu'aan gama isaaniin argame kan hin jirre irra deddeebiidhaan himamaa jira. Baatii onkoloolessaa yeroo waraanni hammaatee ture Obasanjoon yoo xiqqaate yeroo sadiif gara Tigraay imaluun hooggantoota TPLF waliin mari'atanii turuu isaaniiti kan himamu. Gamaan kun imala ji'oottan dura taasisaniin naannoo Tigraay dabalataan Dewan naannoo Amaaraa fi Affaaritti qondaaltota dubbisuun isaaniillee gabaafamee ture. Ergamaan addaa bulchiinsaa Joo Biyaaden Ambaasaadar Deevid
David Starfield waraana Itoophiyaa keessa jiru dhaabsisuu fi garaagarummaa jiru mariidhaan hiikuu fi furmaata barbaaduuf tattaafachaa kan turan ta'us hamma yoonaa bu'aan argame kan hin jirredha. Ji'a bitootessaa darbee mootummaan Itoophiyaa deeggarsa namoomaaf jecha dhukaasa dhaabuu labsee humnoonni Tigraay ergaa fudhatanii booda lolli kan dhaabbate yoo ta'u deeggarsi namoomaas gara naannichaa galaa akka ture himamaa ture. Dhiyeenya kana eegalee garuu TPLF fi mootummaa federaalaa waliin bifa haaraan lola eegalu akka barbaadu odeeffannoon osoo olii gadi darbaa jiru. Iddoo kanatti immoo torban darbe kana keessa naannoo daangaa Eertiraa fi Tigraay gidduutti wal waraansi eegalee jiraachuudha miidiyaaleen gabaasaa kan jiranii. Oduu maddeen biyya alaatti arganitti dabarra. Pireezidaantiin Ameerikaadhaa Joo Baayiden sirna rookeetii ammayyaa Yuukireen weerara Raashiyaa irraa ittisuudhaaf akka gumaachan ibsanitti jiru. Yuukireen Ameerikaa dabalatee deeggartoota isheetiif gaaffii meeshaalee waraanaa gurguddoo dhiyeessuu ishee hordofee Baayiden gumaachi kun akka kennamuufis beeksisanitti jiru. Meeshaaleen amma Ameerikaan akka gumaachitu beeksiste kun fageenya dheeraa irraa bakka kiyyeeffamanitti qajeeluudhaan rukusuu akka danda'anis ibsameeti jira. Ameerikaan tariitii Yuukireen meeshaalee kanatti fayyadamtee dachee Raashiyaa haleeluuf sodaa jedhuun meeshaalee kana kennuurraa of qusachaa turtee jirtis jedhameeti jira. Haa ta'utii malee pireezidaantiin Ameerikaadhaa Baayiden roobii har'aa kana yaada New York Timesiif ibsaniin Kiev humna mariif dirqisiisuu horachuudhaaf rakkinicha furmaata dippiloomaasii akka argatuuf gargaaras jedhaniiti jiru. Arjooma kana keessatti rookeetii ammayyaa M142 High Mobility Earth Rate Rocket System ni argama jechuudhaan qondaalli White House tokko dubbachuunis gabaafameeti jira. Meeshaaleen kunniin lakkoofsaan hammam akka ta'u garuu hammammaatti wanti gabaafameen jiru. Chaayinaan waraana ishee naannawaa galaanaa fi qilleensa Taayiwaanitti qophaa'ummaadhaan akka dhaabbatan ajajuun gabaafameeti jira. Waraanni biyyattii ajajaa kana kan kenne tarkaanfii waloo Waashingtanii fi Taayiwaan fudhatan yoo jiraate deebii barbaachisaa kennuufis ta'uun ibsameeti jira. Chaayinaan Taayiwaan lafa ishee akka taatetti kan himattu waggoota lamaan darban as waraanni ishee garuu qubsuma Taayiwaanitti siiqaa tureetti jira. Taayipiin garuu birmadummaa ishee irratti dhiibbaa gama Chaayinaan taasifamaa jiru akka dhaabbatuuf watwaataa turuun ishees kan yaadatamudha. Chaayinaan gama isheetiin deeggarsa Ameerikaa Taayiwaaniif taasiftus itti gammaddee akka hin turres maddeen oduu garaagaraa yeroo garaagaraatti gabaasaa turanitti jiru. Torbee darbe keessa pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden Chaayinaan Taayiwaaniin yoo weerarte Taayiwaaniin cinaa goruudhaan akka waraanan himuun isaanis kan yaadatamudha. Ajajaan waraanaa Chaayinaa naannawaa baha biyyattii akka jiranitti guyyoota muraasa as humni waraanaa Chaayinaa qophaa'ummaan dhaabbatee kan jiru kunis tarkaanfii waloo Ameerikaa fi Taayiwaaniif deebii barbaachisaa kennuufis ta'uun himameeti jira. TV5 irraa oduun isin bira gahaa turan xumuramanitti jiru. Qophiileen keenya afaan itti fufu turtii gaarii.